yaa jara akkam jirtu dhimma biddaa wattoota keenya. Nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u eebbaaf beekuuf YouTube akkam jirtu nagaa keessanii nuni baay'ee nagaa keenya galata waaqaa ta'u. Har'a geenya jira kunuu kaabbaan fedhee uqamsi uffatee si nuni garuu shirri guddachuu keenya hin dhiisnu. Kunuu moodalistii ta'utti jirra amma dorgomuu jalqabeera. Fidimee maalidha maqaan? Haanna. Fidimee waan fide sana haa nyaattu lapheen ishii. Lapheen ishii halkan taa'aa bulte. Ol jedhi maalli? Dubbisi gaa hordoftoota keenya ta'e dubbistu. Ijoollee akkam qongonna duudee akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii karaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Lafuma jirtanitti jechuudha. Odoonni qifidde ishiinis. Ishiinis odoonni qifidde. Atis muuzii eebbu nyaata moo haadha eebbatoo kana nyaata jettee tamma muuzii baattee dhufte kana qominatti mummee kana muuzii baatanii Siifigaa kun uffisiif ture. mana hospitaalatti muuzii nyaata Hospitaalatti muuzii nyaatamu moo? maal akkamitti muuzii nyaatama maa inni immoo Kana eebbuudhaaf gaban dhufu kun immoo muuqii immoo eebbuun muuqisi nudduu muuzii si nyaatu badeessu hin qalladdi. maafan qallada Hodhu. maal odoonni qabina akkamitti naa kennitan Maa kun qola qaba bar qoladha. Qola dhiqnamoo? baakteeriyaa meeqa eegsaa tokkoffaan la namichi kun ola si yaalaa dhuunfaa fayyoo koo dhalli nama Kunoo muuzii nyaadhannaan diddee haa kunca'u maal na dhiberenna. Muuzii nyaadhu jedhu. dhalli nama kukuncaa'uu jalqabnaanii Ati quuftee dadhise ana abbaa eebbuuf hin kenna muuzii. Kunoo ati abbaa eebbuu as nu bukkee jira kun uffanni isaa mul'ata. Asii wajjin jira. Abbaa eebbuu hodhaas isheenii nyaadhu itti diddee muuzii. maali Quufteetti gaa kunoo maal tokkoffaan odoonni muuzii maafi muuzii eengaddaan kan muuzii fuudhee dhaqeennaa muuzii baatte too deemti gamana nama muuzii eega yoomiin muuzii baatte deemutti teesse yeroo gaafa nyaata fidus ati ishiin jettu amma muudii koo qayyare kana booda nyaata kan jedhame kanayyuu mucaadhaa fedhee kan hojjedhu maal jechuudha bakka isheedhaa fedheeni kanayyuu jechuudha. maal jechuudha Moosiifis buusurraa dhugda. maafirraa nayyuu naa buusisiin jedhu Ishi kana nyaattan kanarraa moo siin buusa? muuziin nama hospitaala bulee dhufee akkamitti garaacha koo muuziidhaan garaacha koo na gubda akkamitti muuzii nyaatama muuziin garaa Biddeen akkam fidu barbaadde ture? silaawoo biddeen fitfitti gootee biddeen fisfitii keessaan isa dur fitfitti gootee too naa fiddu duroo gizee mana jiru iyyuu gizee kaan fitfitti gootee naa fidda garuu har'a maal yaaddeeti muuzii baattee Maal godhore achitti biddeen akkamti nyaata nama amma sana keessa? maal jechuudha illee kosa turre garaana qaba malee muuziin koo achitti garaa Amma immoo akka carraateeyyuu sinimmoo mana gallee immoo naan jettan karaatti. Silumayyuu kana baattee too hospitaala naa dhufuuf turte beeka dhaqoo waaqayyoo kan baate fayyoon dhufaa jirti. Amsaan maalidha namni akka isheen jettu laali namni waan tokko fidee akkamitti kan namaa fidee jedhama. Baay'ee bareedaadha nyaadhu adee. Maal akkamitti Biddeeni uffataa fi maa fiduu dhuftee hospitaalatti garaa duwwaadha. muuzii baattee dhuftee hospitaala Maal fiddee ture? maal fitfitoo baattee dhufte Fitfiteen qaqqabuuf yoo baate yoo. qaqqabuuf yoo Namni baate fakkeenyaaf- tonkola nyaadha malee fayyoon mana ishiitti nyaanni Namni fakkeenyaaf tonkolii bukkuu bukeessee yoo Yookaan biddeen lafaan qabu taa'u. yoo bukaa'uu fi baate Oomaayyuu dafteesi buddeen Qinceenaan hafeetu. boriftaan nan geessa jettee Qincee yoo qabu ta'ee dirqama mana keessaan qabu ta'ee dirqama mana keessaan qaboota yoo mana keessaa ammas mofikeetti nyaattoo qincee eebbaaf hin ta'a. eeyyen ta'a Kanaaf isheen immoo muusti hundumaaf ta'a. muuzii tokko Jettee nyaata garaa nama qaba malee siifis eebbaafis hin ta'a jettee. amma nyaadhu oodarraa waa qaban taateeti. fudhadhu iyyuu gadi malee Ammatti nama mufachiisine nama si gaafachuu dhufe maa inni fudhadhu tobbatti maaliif baddiree? dhaabadhu ciraan Akkasii jedhamu mee suutaa daangessi. maal jechuudha maal barbaadde Haasaa kee daangessi haasa'e. Maal jechuudha dhuma jechuun? akkamitti muuzii kana nyaadhu naan jettu dhaan muuziika isuma namni baatee deebisanii deebii gootee isoo namaa deebiftee jechuudha bara fayyoo tonkolii ishee argitaniittu yaa daawwattoota koo Ati yeroo hundumaa muuzii rarraastee miti kan fiddu qo'isa immoo mana keenya. Mana Guyyaa keessa tokko immoo waan tokko fiddee bitta muuzii. Muuziin isiniif tuffiidhaayi. Itu uffachaa itti bunoodhaani. isin koo Finfinnee keessatti muuziin muusti warqeedha. Isadha. Maal jechuudha?
Makam warqeen iddoo kam jiru? Warqii. Warqii. Birriin kan hin argamne muusa. Ani fitfitii fayyoo hin dharre. Amma ati Indoom fitfituu kan dharre indoom. ilaali kaayyoon kee maal ishi kaameeraa keessee akkas ta'uun kaayyoomti kee maal Kaayyoon waan inni tokkolii fide kee. hundumaa qarratsu maali barbaachise Budde. Ani odoo waan fayyoon fidde odoon daawwattoota kootti nagarsiisin yoon ciniineyyuu garaa koo na dhukkuba. Maali? Yoon dhokseyyuu jechuudha. Daawwattoonni koos na faana amma nyaatu. kaameeraa keessa muuzii dhiyeessuu kana dhiyeessuu waan inni fide hundumaa dhiyeessuu achi loluu Maal fallolee lolaadhaa kun. nyaadhu kanamaa fidde kanamaa fidde Biddeen achannaa. biddeen yeroo kaanuun fidde har'aan yeroo inni hospitaala jiru akka biddeen fiduu dhiiste Kaamarree kana Namni- beetuuf of gaafadhu kaati. Yeroo kaan iyyuu odoon mana keessa jiru odoon akaayillee akaawwadhee nyaachuu Namni akaayii si Har'a fidee garuu odoon akaawwii mallee akaawwadhee bakka nyaachuu hin dandeenyetti bakka ani firan qabu Finfinnee keessaa firan qabu suma tokko. namni bishaan waraabessii fide Tokko namni sidha. Siin natti dhiyoo san jirtu tokko sumadha. Fitfitoodhuma keessaan akkuma durii kee bahattattee naafa taffattee naaf iddusaan namni haadha ofii namni harka eega. Anis fitfitoodhuma sanan harka eege. Fayyoon koo har'a fitfitoo ishee ishee amma yoo waan hundumaa hin qabu ta'e har'an qophoofne ta'e yeroo kana koo itti yaadee qopheessee fida waan hundumaa Maal shiroofa tuffattee amma naaf iddoo? biddeen fidaa shi biddeen mana kee hin qabu yoo ta'e biddeen alaa Maal biddeen fida birrii 25 immoo jechuun birrii isaa miti nama natti hin tolu kaana namni bishaan namni waraabee namaa fide maxinoo maxinee namni namaa fide waan namni namaa fide fudhachuudha malee kana naa fidi kana naan fidin jechuu Isaan akkas jettu kun warra ati walitti hin sinne warra hin beeknedha malee ani fayyoon nama ol beeku nama walitti siqe nama maatii tokkodha. Kanaafiyyuu maal jechuudha? biddeen manaan qabdu yoo bukoon hin bukoofneef ta'e yoo ibsaan baduu danda'a tuun tolchiin waan baay'ee jira bukoo wanti bukeeffattee lamaan sanaa kan otuu hin tolchin yoo ibsaan bade yoo Ibsaa maaliif biddeen maa godhaa? bituu diddee alaa bitii biddeen alaa immoo nyaata saala maala nyaachuu wallaale moo Maal- harkan dhabee achuma Harka kaa dhabdee? Harka dhabdee? Maal ta'a? maal lakkoofti moo baay'ina isaa lakkoofti Baay'ina isaa lakkaawwadha kamaalaan godhaare. nama gubdii ilaalaa hira kaameeraa keessee na gubdee na waxaltees ma'aamudee maa kun hundumaa ma bareeddee uftee Honyaan? nyaadhu Honyaan? maaluma fide kana nyaadhu maal nyaadhu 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 isin hunduu nyaani nyaadhu dubbii moostixatti maaliif nyaachuu diddee qammasanii namaa dandamanii namaa maala kennu waan nan fidan oomishee immoo moo jette nan oomishee asii suuqiidhaan bite gabaarraan bite nan oomishee moo dubbisitti michisitti nyaatu Nyaatu. dhallu mediyaati Nyaatu? dubbiin sodaattu dubbiin yaa baqattu ishii kana bareeda, gochi yoomuma ishii sirraa na baasarraa Eessa keedatti? Eessa keeyyuu hin deemtu? sirraa yoomuma adda baala Alarraa moo? Ijoollee ishiin guyyaa tokkotti firaankii sadii na hojjette maal shan ishiin hojjette? Amma kana jala nyaatu? amma sin mararuu edhe sirbi tokko si dhansansiisu ammallee akkas bareedee yeroo na aansitu Obsa fayyoo garuu baay'ee jaalladha dhugaadha. sin mararuu edhe sirbi tokko Fudhattee kaate odaanaatti fudhattee buu jedhee ishii badaa ture. Daawwattoota keenya. maale ati koo isi maamiti sitti Amma bareeda nyaa. Muuzii kun hin jaalladha. Eebbuu kooti kaalsheemiidha. Waanuma eebbuu kooti jaallatamu bitanii muuqiin jira. Ani soowwan ciqicidii fide malee dhugaa rabbii fayyoo koo. Harka qullaa kiyyoo koo dhuftuun barbaadanii. Maaliif hojjettanii yeroo hunda namaa guutee mana namaa fuudha. Suma dhugaa. ani immoo dhuguma ideen rommaa oole beekaan immoo guddi barishee dhuguma ammoo ideen baay'isee narraa kadhataa olte dhuguma ideen sirraa kadhataa oole maaloo maali Waan dabalatu nyaanni muuzii baay'ee mi'aa. nagaa Oolu. nagaa Baay'ee mi'aa dhugaa. Laata baay'ee mi'aa. Baay'ee bareedaa baay'ee mi'aa. Kan akka inni bareedu dhugaa. Baay'ee mi'aas baay'ee bareedaas. ittiin buta malee muuzii isheen gaaf tokko mana keenya fiddi sinii jira guyyaa wayii si qaqqabaa luka Jira. muuzii Mana koo jira. dhalli namaa fiddu laali kakuu fakkaatti muuzii wayii Eebbuu fakkaatti. Eebbuu fakkaatti kun. Eebbuu fakkaatti.
Lala munyuu tokko laalee ni ajjeelan mamma. Yes, buusaa fakkaatu garuu kakuusaa fakkaatu bareedduudha. Bareedduudha. Onnaa kana fakkaata siniin jedha daawwattoota keenya baay'ee sin Anuma jaalannu. goskitee viidiyoo na waraabuu fedheetu gaa. Hamma dhumaatti ilaalaa fi. Maali Laayik jechuun? godhaa fi. Maal jechuun maarree gaariin akkoo dhuguma ol lola nyaatee buufii fayyoo jedhanii jechuudha. Akka waliin lolle immoo beeku bar'umarra. Maal beeku? Beektu wanti ijoollee. Har'a garuu uummanni waan mal loluu sitti fakkaata. Beektu ijoollee. Isaatiin fakkaata. Fakkaata. Ijoolleen keenya ikkoo. Isin jaalannaa dhugaa rabbii isin jaalannaa warroonni nu jajjabeessitan fayyoo 7,000 gashitanitti 10,000 immoo gashu. Anaan 10,000 gashaa. Ishiin mottuma deemaa. Ishiin moo walqixa akkuma 100 wajjin kabajachuu qaba. 100 nu gashaa ulfaa. Ulfaana 100 gallee waluma faana keekii asitti kakuu asitti eebbaa beekoo. Guyyaa tokko kabajanne. Guyyaa tokko akka kabajannu maal ijoollee shamarran Oromoo nu malee maaltu jira dira rabbii. Nu gashaame dhugaa maal taatanii Oromoo sheerii godhaatu nu gashaa. Oromoo miliyoona 60. Oromoo miliyoona 60dha. Yoo akkam xiqqaate intarneetii miliyoona tokko kumni 100 fayyadamu. Hin fayyadamu. Kuma 100. Fayyadamu. Maal nu jajjabeessaa maal ijoollee. Shamarran Oromoo kun matu jira bar. Dirqama artistii ta'uu qabnaa moo dirqama sirbituu ta'uu qabna moo dirqama gaazexeessituu ta'uu qabna. Bakka asuma qabnu nu guddisaa. Isuma qabnu. Bakka asuma qabnu na guddisaa. Ammoo aarii keessa yoo ani gaazexeessituu barachuun baadhi. gaazexeessitiin ta'a digiriidha. Innaa sana uftanii na kabaju. Ani immoo PhD isaan fudhadha. Innaa sana uftanii na kabaju. Ani barumsa jaalladhu. Kanaan ollaa irra. Barumsa baay'ee jaalladhu dhugaa waaqasuma dhugaa. Aarii barumsaas iyyuu kan biyya Arabaatti na erge dhugaa waaqa. Aarii barumsaa malee kwaani waa'ee biyya Arabaan abjoodhee hin beeku. Bagadattee Umurii koo keessatti biyya Arabaan dhaqadhee tasa yaadeen beeku. Bagadattee qaalota ijoollee Oromoo bartee amma miiliyoona akkuma warra gaazexeessaatti nyaataman hundaa Waaqayyo gooftaa. Yeroo sana bara keenya namni hundumtuu waan kamiyyuu dorgommii hin darbitanaan jira ture. 12 yeroo sana. Dorgommii kamuun ba'an diiga. Teenzota faana dorgomtu. Teenzota faana gaafa dorgomtu immoo situ dursa 12 miti. Kamuu mallee narsiin jira. DM namni warri kun jiru. Isi baadiyyaa taphti turte. Baadiyyaa taphti. Narsiimu. Narsii taa'anii waggaa tokko iyyuu hin hojjedhu kan ittiin argatu. Maal? Barumsa. Barumsa? Eeka. Yoona dooktarii fa'aa argachuu hin qaban ture. Ispeeshaalii fa'aan ta'an ture. Dhugaa waaqa. Garuu hunduu fedha waaqa. Yeroo Waaqayyo jedhe ta'a. Yeroo Waaqayyo jedhe. Adeebbaa injinariingi keemikaal injinariingi ta'uu qabdi turte. Garuu keemikaalii yuutuubii taphte teesse. Keemikaala sitti gadhiisti teesse. Ani garuu mee dooktarii siniin taane dooktarii sammuu siniin taane komantii laa barreessa. Mee dooktarii taane siyaayoo dooktarii taane. Dhufanii faana ta'anii kolfanii ani keemistiin ture ishiin dooktarii turte amma walitti qabamnee keemistii fi dooktoriin walitti dhufee. Ani isheen fidduu wantiin godha. Na ilaalachuu. Isheen na ilaalti. Ani immoo keemistiidha. Keemistiin immoo hin qabmamaa. Isheen waan baay'ee godhaa. Waan miiqa fideessitee fiddi qoricha animaas ta'e namoota akka dhibeessaa na kenna. Kana gaa hawwi qilleensa irratti hafee waaqni qilleensa irraa habuusu. Baay'ee dabbo daawwattoota keessatti baay'ate immoo. Amma oduu kan biraa keessa seenne ajandaa. Ajandaa biraa. Ragaan turaa. Baay'ee.